Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gurbaa tokkotu osoo inni deemuu barahaa dhaqe. Barahaa tana keessa dhaqee, bosona keessa dhaqee, bosona tana keessa deemee dachii tana akkana daawwate. Osoo inni daawwatu bosona tana keessa leencitti as bahe. Leenca gaa ilmi namaa akka itti sodaatu ni beektanii mire. Leenca kana dura fiigee, odoo inni fi leenca dura fiigu, eela tokko dhufe. Eelatti dhufe kana leencaa dhaqqabe. Biraan dabra innaan bakka seenu hin qabu. Eelli immoo mukaatiitu kanatti eela gubbaa jira. Haadaatiitu achi keessaan gad jira. Achi utaaleetuma haada kana qabate. Haada kana qabatee irra gad deeme. Leenci boolla afaanii eela kana afaan deddeemeetuma akkatti bu'u dhabee isaa achirra ejju, gurbaan haada kana jabeeffate. Duuba akka ta'u dhabee yeroo kana duuba if jala akkanuma gammillate, hubaabaa if jalaan arke. Rakkoo gubbaan dhaggeeffadhu gaa. Hubaabaa arke. Hubaabaan guddinni isaa afaan isaa tokko eela kana giyaa, tokko afaan isaa eela kana giyaa, arraba walakkaa suni ol baasee akkanatti ol eega jechuudha. Hubaabaan lubbuun asi galteef harkaanis qabachuudha jira, dadhabe haada kana. Leenca achi gubba jira, nam tokko hin jiru. Ammas ka dhufee leenca kana ari'ee isa baasu isa akkana jiru. Duuba rakkoon rakkoo gubbaan dhufuudha jirti gadhugaa. Hantuunni lama dhufe. Hantuunni adiin tokkoo fi gurraachi tokko dhufanii muka kanarra as deemeetuma haada kana qaxxam godhe. Ka hoggaanii fi godhe, inni naasuu akka ta'u dhabeetu jeetu bakka godha. Adiin muree kuta. Hoggaanii fi kute, gurraachaan dhufee mura. Adiin itti deebi'anii mura, gurraachinis dhufee mura. Oduma jedhanii hoggaanii fi muruudha dhiyaatee lubbuun isaa si galte laata. Hogguunii fi boodarra murame, ani isaan dhaqagguunii fi inni jee lubbuun asi galtee fi akkasii hirriibaa dammaqee je. Wajjiiraaruun dhabdan isinu ellaa manaama hirriibaa dammaqee bar. Hoggaanii fi dammaqee eegga dhugaa hiikkaadha qaba bilaashimi. Nama manaama hiikaa beeku bira dhaqee gaafatee, namni hiikaa beeku maal jeen? Leenci si jala fiigee malakul mawtii, malaayikaa ruuhee namaa fuudhu. Haanni ati duraa qabatte umrii tante amma si hafe jeen. Boolli ati duraa seentu immoo boolla qabriidhaati. Hubaabaan achi keessa si eeggatu hujii tanteetii jeen jechuudha. Hantuunni gurraachinii fi adiin halkanii guyyaadha, halkanii guyyaan umrii tante amma si hafe akkasin nyaachaa jiranii jee. Yeroo amma dura viidiyoo tana laalturraa ilaa hanga ammaatitti waa xiqqoo nyaadhamte umriin tante. Nyaadhamaatuma deemuudha jirti, nyaadhamaatuma deemuudha jirti. Laa tokkoon fi nyaadhamtee taatee muramte, hubaabaadhaa si eeggata moo jannataa si eeggata? Arrumaan facaafadhu.